Qoyati. Dhiirti amata digdamitti fuutee guyyaa takka irra hin dandeessu ati. Amata 14tti yoom kaafannaan kaasuma fuudhan? Na fuusisaati akkaan hin kaafanne na agartan. Bar kaafachuu ni kaafatta takka irra hin dandeessu obboleessa. Na fuusisaa natti agarsiisa akkaan Yoo hin takka danda'amu. nuti si jala dhufa. Nu si gargaara gaafa dadhabu. Maal gootanii na isin na laalaadhaan Qoy jee namni ni amata dadhabaa mun digdamii dadhabu. 14tti. Maal si naqe? Maal si naqe? Maal si naqe? Ummaatii biratti. Waaqa ummaatii isin galchu tasanii. Kabajaan qabu. Ummaatii isin galchu. Yaa kee calli. Achi deemu faana naa. Callis. Si. Bilbili shortatti shorta bilbili. Leeshoo taphii. Haadha arrabsee qoy haadha arrabsee bar. Eessa tattaaffisa isaa kana jiru waggaa 13 14 sanuu guuttee itti fakkaate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinitti illee namni yaada dalagu deemu akkuma beektan jechuun isinitti himna amma irra deebine haati dursaa dursaa shabakaa naa guute intarneeta naa guutetti yaada ergite hanganumatti yaada pirankii tokko irratti dalagu deemna. Haadha rakkisaa jira akkuma beektan dhiyoo tana niin fuudha maarra jeete haadhatti hoo jechuu eegalee haadha akkanatti duubaan laaluu eegalee jira. Duubaan na laaluu eegalee. Kanaafi godhuu deemna pirankii isirra daleene pirankii illee miti ni isin gorsina pirankiidhaas yaani keessa isa gorsu deemna jechuudha. Kanaaf nu faana tura hanga inni dhufutti tatteenyeena hangasuu kaameeraa dhaamsineeti gizee inni dhufe booda eegallaa gizee inni ulaa dadhee eegallaa jechuudha. Kanaaf nu faana tura kaameeraa dhaamsinee gizee inni deebi'e kaameeraa eegallaa. Salaam alaikum. Dhufee jira. Maal yoo? Maal bakka turta umma? Turta ala maaliif bakka turta? Rasiida naa guutuu bakka turta? Egaa rasiida si guutuu. Leesh turta rekkanitti umma? Rasiida yoo guutuu ala baatees ati. Zahma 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 dhonni zahma. Yoo rasiida naa guutuu shabakaa shaararra laalaatuma deemta umma. Telefoona isaa harkaa fuudhan maal waan akkana deemu? Ish fi? Kan amma haa hojjennu diraamaa irra. Kan. Itti dubbadhaa meessa jadiid Mustafaa mucaa kun na cinqee jira. Naannoo dubbatan. Haadhaan bar maal maal isin jaaniin? Haadha maal maal isin jaaniin? Haadhaan okay haadha. Oggumee qattii masaa'idoon hin dhaga'u mucaan. Illee jedhin haadha bira ta'isee. Maal natti himta? La waan takka hojjetu. Akkana goobarraan na laalala. Maali haala teetti sidhattee hanganaan si keessa akka maal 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 jettaan? Maal aan tarree isin? Nuti moo? Maal nutti himuu qabna? Maa hayyoo ta'e rakkisaa maa haadha ta'e rakkisa qoy Maal maal? jee isin rakkise? Na fuushisii fuudhee yoom keessatti ganaa killee hin baafne. An fuudhuu fedha ka. Ati moo? Maa fuudhanii maal godhan? An dadhabeetiin jira gurguma kana. Yoo fuudhan maal maal godhan? Ati fuutee maal godhe? Ani moo? Inni gahee fuudhu. Maaliif Mustafaa An gahee hanganaa ol gaafa baasa. Haa bar Isin mucaan. xiqqaadhaan jechuudha bayaa kee. Waan rabbi si godhisa. Woy. Yaa fi haadhatti haadha naa hojjaa haadhaan si hojjaa jira haadhatti. Qoyati. Dhiirti amata digdamitti fuutee guyyaa takka irra hin dandeessu ati. Amata 14tti yoom kaafannaan kaasuma fuudhan? Na fuusisaati akkaan hin kaafanne na agartan. Bar kaafachuu ni kaafatta takka irra hin dandeessu obboleessa. Na fuusisaa natti agarsiisa akkaan Yoo hin takka danda'amu. nuti si jala dhufa. Nu si gargaara gaafa dadhabu. Maal gootanii na isin na laalaadhaan Qoy jee namni ni amata dadhabaa mun digdamii tokko dadhabu. afuritti eessa fuutee si dhageesse qoy. Amata 18 yoo ati eessa dhageesse amata 14 waan rabbi si godhisa. Atamma sanii miti. Ummati rakkisini. Ummati Yoo fuudhee Isin na rakkisaa jira. Ta'uu Laa Ta'uu nama akkana kana namuu dhayeetuma Siu gaggaasaa. siu siu siu. Nama haadha irra galatu Atuu irraa gadi uummatee kan fedhe buune jedhe. irratti irratti atuu irraa gadi hin buune atuu hin Dura dandeenye. Maaliif danda'e hanganaa Maa yoo hin dandeenye danda'u kana miilaan deemuu qofa. Eega. Eenyu nyaati si godhaa Uummanni si guddisee yaadii seera seera guddisee. Dargaggeessa fidaa jira. Uummateetii mi? Si guddistee yaadii seera seera Jaartiin guddistee. illee. Walumaanuu waadi san tajaajilti xiyyaatti dhiisa. Laa kalaas amma akkasii miti. Shorta bilbilee siina. Yoo ni shorta bilbilee. Bilbila. Amata 15. Bilbili deemi. Wallah amata 15 jedhamta. Aa naa Keessa hidhani. fuutaa taa'e. Naa deemi. Ichi keessa fuutaa warabbii ichittuu Deem shabaatee. deem deem deem. Taa'e. Kanaan na sodaachisuu yaalee na saabii. Mi. La seem naa bannutti. Ummata tuqin. Ummata itti. Ammaal jee si Haasa jira balaa namni kakee. Maal jee. Itti lallabbii Maal jee itti lallabbii? Waan isin jetti hunda hadirjee godhi gaafa aduu yoo Ana hadir jee godha isin waan hin godhe haya hin godhi jee maal godha isin. Dirqama ummateeti. KFC isin dimokiraasii akkanaa na isaa. Haadha haadha haati dimokiraasii giddii kan ilaalle ijjattuu ni qabdi. Haadha keetii dhugaa miti ta'a. Haadha jechuun kan Isin bar mirga ishee ejjataa jirtan. Aywa irra deemna kun ammaa. Deem boo. Osoo hin Taa'isi hin askee kan mama kana. Deemna hidhin jee. Siina siina. Eenyu sodaachisuu yaalaa hin tasiisin. Taa'ee harka duuba siinee si qabnee siin as keessatti. Taa'ee maanta saabii xara hin jiini. Nammoo barina haala wanni waliin haasa'u diduu bar harka kana dhedheeradha harka kanatu. Dhedheeradhu kaa. Harka dhedheeratu kana yaa gaafin malee sirraa gabaabsa namni. Harka kana nama hoo'isiisa. Laalaan sitti mee. Yoo booda ilkee lafaa guuruun na qabnu obboleessi ummaa ta'e na biratti waan jedhaniin hin keessaa. Tamana keessanii deebi'an. Ati maal si naqe qoy? Mucaa kana. Maal si naqe? Maal si naqe? Maal si naqe? Ummaa ta'e na biratti Waaqa ummaatii isin galchu tasanii. Kabajaan qabu. Ummaatii isin galchu. Yaa akhi callis. Achi deem faana naa. Callis. Qabi harka hojjetu banaa qabi. Ay, mucaa na. Ay. Ay. Qabi lafatti. Galakkisi haadha. Galakkisi. Sama jedhu goomataadha. Harka. Akkanumatti. Soofaa, soofaa, soofaa dabsita. Soofaa. Haadha. Soofaa. Waggaa 14. Haadha arrabsita. Ummaatee itti bar. Ajaa'iba biddeeyyoon. Waa. Isinirraa baasaa kun. Zakki mee baas. Baas zakki. Qabatoo irraa baas. Waggaa ilaali. Si. Bilbili shortatti shorta bilbili. Leeshoo bilbili. Haadha arrabsee qoy haadha arrabsee bar. Eessa tattaaffisa isaa kana jiru waggaa 13 14 sanuu guuttee itti fakkaanne. Kudhaa shorti ijoolleen barana haadha. Haadha qoy maal seetan? Qabi akkasumatti yaa. Ani ijoollee deemsa manaa dhufte. Waan harka fiitu na dhibe. Harka ba'u immoo. Waa. Isinirraa baasaa. Hangam haadhatee odoo lubbuun jiru ummaa ta'e hay. Faxooraan ummaa ta'e. Wallahi teessana beeku kan asirraa ta'an. Callis bilbili shortatti. Shorta bilbili. Hidhi olii arba. Shorta bilbili siin jeebar. Hay. Waa adaba godhattu moo godhattu. Laal gaafa nama taate fuutaa gaafa haati kabajjee. Shorta bilbili. Namni lama dhiirummaa miti. Laa. Hamza bakka akkanatti. Namni lama dhiirummaa miti. Nama lama dhiirummaa miti mi? Gaafa haadha Haatee kabajje. Haadha kabajjee dhiira isaa. Gaafa san dhiira taate. Haadhan kabajne dhiira isaa. Aywa. Akkasitti beekan bara. Yaa'anii yoo haadhan kabajne Mucaa harkaa mukattaa. bilbila haati shortatti. Harka kana dheeradhaa saniif. Kutta silkii kana kuttee ilaalle. Matarratti. Matarratti. Tamam. Gaafaan asinii isinii kee qofa. Shorta bilbili. Egaa. Qoyaan bilbilini. 15 damta amma tokko shan gaabii takka malee. Dhaamsi dhaamsi bilbilini qofa. Ummaa dursaa. Maali? Umma dur haadha bilbili dur. Haala bilbilaa. Shortatti bilbilaa jette Qoy gadamne. qoy qoy bilbilini qoy. La ammaa ta'e gaafanna dura leesse si dhageenyaan duraan nu dhaga'u didde. Hayi. Ajaa'ibumaa qaame. Dheengadda dhalattee deeftee haadha haadha akka gobarraa laatu. Qaama baafaan kanaas dhiiruma ibsa ittisaa. Hayyo. Qoy bilbilini. Maal godhe? Saala ergee basseelee. Taa'ee daballu. Mucaan tattaaffisee mucaa kana harka maal baasa jedhan. Kan lakkisee fedhaa jira kan lakkise. Waan takka hin dhabu. Qoy miilli kiyya kun na qabbanaa yaa kasii irraa taa'u. Kaasi miila kana. Ilmi haala Ummaa dursaa. Ilmi haala dhunganne dha. Kaasi miila kana. Miila namaa dhunganne. Kaasi miila Gaafa kana. ummaa ta'e kabajjee miila dhungatte. Miila kana kaasi yaa isin gasaatti dhabe. Harkisi rakkoon qabu. Harkisi. Ajaa'iba! Hoo gattaa mucaan nan. Gattaa shoodhee. Wayi waa takka godhe. Ummaa dursaa hoo. Dhufti qoy. Dadhabdanii hiitanii uyi. Shorta bilbilamu Latti latti uummata. Qabaan tuma akkanatti tumuun bareeda. Shorta bilbilamu. Hee. Amma 15 irra yoo itti bilbila kam goonam? Bara kuma goonuu wallaalee dachiin naan maruu jirti mee akkam goona duuba? Mucaan kufee jira kana. Bilbila asuma Amma ta'e kanaan bilbilli naa qoy. dhaabbadhu. Naa qoy sin dhageenye haala Bilbilli ta'e. Dhaabbadhu dura. Amma homaa si godhe amma akkatti. Kalaas eega kanatti hidhaa kanallee didee kana isin harkaa fiigaa biree bilbila itti kalaas haa Bilbilli hidhan. naa jee. Haadha ta'e kabajja. Een kabaja. Warabsi. Sii garee biree Fuudhinsa. narraa hidhaa yoon kaan bisu kanarraa bilbilaa wallaahi. Sitte fuuta amma. Tamam. Narraa hidhaa narraa hidhaa hin danda'u anni shakkaa'u narraa hidhaa. La la kalas. Eh? Hin fuudhu. Hin fuutu? Een dhiisa fuudhallee. Miila kana namni itti diriiru. Ansi inni waan maruu beekame Akkasii afaan. miti dheerannaan kana Faayidan. umrii isaa wallaalee mucaan dheengadda dhalattee arboo. Hai. Anumaan dadhabee baramanii nama nu bar kalaas dhiisaa. Laa laa bilbilina. Hin bilbilina. Hin bilbilina qoye maamiltumaa. Abboon bilbilina kalaas. Bilbili. Hin bilbilin Mustafa. Hin bilbilini jedhe. Ummaa kee kabajaa. La Ummaa kee kabajaa. Kana kabajaa wali. Hin kabaja Waa kalaas. fuudhaa fi jinya Waan kanaas fuudhaa ta'u. gaafa amata 18 seente fuute. Eh. Okaa diidam. Tamam. Tamaam. Tamam. Ayi. Yalla. Garuu itti deebinaan ammoo hidhaa kanallee sirraa ni hiikamu beeki. Waa kana sirraa. Akkana si Ayi. Piraankii ta'e jira. Ha? Ni taabba barre. Intani biraan kee dhaabu. Iddoo waraabaa jira jalqaba irraa guutuu. Ani isin keessa naa seene dhagatti mataa naa amtani keessa isinii seene kaa. Piraankiilee jadiittuu fi isin Eegi, mamala. Laattee kaameeraa sirriitti laaltee mi? Nuun akkamitti jadiitii dho'ise lafa. Tabba. Haadha kabaji qajeelatti. Qajeeloo kabaja. Hayi. Dirqama. Gurbaan akkam godhata kun? Ah. Isin fixee huddachi rabbi kana isin onni isin godhe maal akka kun? Haada Dhiifama namaa. nu godhe haadha. Piraankii jira. Garuu akka ati haadha hedduun kabajillee si harkina jirra. Hayyee dursa. Haadha dirqama kabajuun ammumaa bara xiqqii jechuu jira. Kanuma mana kana kee amantee akkanatti amantee kaameera bakka feene kan namti. Yaa? Si galee bibi. Na kabaji. Harkaa kan godhin. Nam nam lama akka na hidhan malee. Eega. Nam tokko na hidhuu hin danda'u sila. Akkas gaa nama ni fuudha jee haasa'u kana godhan. Nama osoo hin gahin ni fuudha jee haasa'u saa walalaa jadiit. Aywa. Ha? Eh? Allah diddiimeessina dhiifama yaa akhi. Hin isin godhu. Dhiifama nuun gootu. Dhiifama akkanaa kanaa. Nama osoo hin gahin ni fuudha jee. Nam lamaa mee kudhaniin si tumuu qabna silaa. Kaan miila si qabe kan adda si fannisuu qabna. Duuboo. Akka ati haadhate jettee akkasitti ayib haalaan hin loluun hin qaban laa sooni fuudhu feetile ummaa fuudha fadhaa. Soota haadha tasgabbeessanii akkasi kadhatanii haadha fi lafa qabatanii akkasitti welkaam jedha. Misha akkanuma dirqama eenyuun fuudha gahee jira. Laa hin jedhamu kun. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dhiifama nu godhi. Yoon godhinillee nuti haadha feete jechees kana si goone dhiifama nu godhi khalaas. Anbaa bakkuma tana qofa garaa na nyaate. Mee. Isaa miti isaa odoo hin ta'in haadha. Inni garaa na nyaanne. Biyya keenyatti ijoollee osoo hin gahin wani xarrag jette. Ni kolaasa ni hidhanii. Kun akkasitti. Jadiid akka aadaa biyya teenyaa beekee uuma. Ni kolaasa laala kolaasa beektu gaa deema kolaasa saruu. Biyya qaare hin danda'u. Akkasii Ulee akka guddatte ta'ee jira. Dhiifama nu godhe khalaas. Ni naarenga. Ni fuuta inshallah amata lama booda. Amata lama Amata booda lama. miti. Jadiid deebistee Amata amata lama. lama booda fuudha maal akka ishee. Lama sarara ijaa. Amata lama Osmoo waan guutuu. akkanaa natti naasanii. Gattaa fuu harki nagaan hin qabu. Amata lama keessa. Siddana hidhame. Kun nutti dheerate isa. Amata lama guutuu. Amata shan booda amata shan. Yaa amata 10 booda. Amma ammaati an siin fedha. Sillee hin kabaja. Garuu na fuusifta. Oggaa xiqqisho turte gaa uummata isiin Xiqqisho fuusifadha. turuu si hangam ture? Lakka oggaa qaraatii fixattee. Qaraatii bara amata meeqa booda? Si galee bira oggaa qaraatii fixattee guddattee xiqqisho bareedaa fiji. Amma ifiifuu anaa si danda'u jira bara. Aham ishee na fuusiftaa? Si fuusisu bareedaa. Anaa si ilaala tana kabaju uummati Sis kabaju. Lafichootii isiin jettee kaa. Roomansi isinillee. Haadha roomansi odoo qabdu deebitee dhabuu iseetta. Lafichootii tasiin jettu dhukatii tasiin jettu. Sanii ilaalee tasiin akkasi suuta. Oggaa laaltu suuta hojjetii na jalaa taadamaa hunjeessan. Akkasitti Akkasii kana dhiifama nu godhe viidiyoo asirra dhaabna hanga viidiyoo biraatti waliin dhufnutti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.